Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirra jirtu ashama harka fuunee isin jechuudhaan kan hordoftoota kiyya jaalatamoo fi kabajamtoota keenya ammas walitti deebinee jirra gaa'ee akkuma ede isin himnetti ummuu ifnaan maddii dhaquuf deemaa akkuma jedhe isin himetti jechuun ni beektanii ani jaalalaati fi haati mana isaa wal dhabanii turanii eega wal dhabanii khalaas gaa walitti hin deebise jechuun amma kana ani jaalalaa madditti hin deemu jira jechuudha. Jechuun dhaqeetiin gaa ilmoo fi waan ishiin keessa jirtu gaggaafadha. Akkasii akkuma isin gartan sanitti gaa'e ibsaan ani jaalalaa maddii dhaqee ilmaaf sittiin fuudhaa jirutti hin jira. Mee gaa numaaf ibsaa wallaala abbaa ilmaanii jaartii wajji adda baasee fuudhee deemee ni itti fuudha fi hin fuudhuu walumaan laalle jechuudha. Ibsaan jechuun baxaraana. Baxaraana ibsaan baalageedha. Tun dalaguma isaati jechuudha. Akkuma ede isin hin jenne gaayi dalaguma isaati dalagaa isaa nama wal dhabsiisuu kana kana tun amalaaf qabaati. Mee ibsaa gaa bal'inaa walitti wallaallaa ta'e isaa rakkoon qabdu hin mooga amma wanni narraa eegamu akka nama tokkotti haadha ilmaanii ta kophaa teessu jechuudha. Ilmoo qabdi inni kun abbaa ilmootii fuudhee akkanumatti ishii mana aree ilmaa mana fidee nin fuudhaa jee deemu jira immoo. Kana jecha innoo irra guddaa akkuma agartan kana ni jiraami sammuu niwus tuqamtee waan akkas akkasii jira. Sammuu nu rabbashamuuf deemtu. Ibsaan immoo maraataa mucaa fuudhee maraachuuf deema malee wanni inni takka itti fuudhus hin jiru. Wanni inni mucaafis godhu hin jiru. Akkuma gaa beektanii ibsaa jechuun hedduullee waa'ee ibsaa tan haasa'uu hin barbaadu maaliif jennaan nama nama hin beeku nama takka jabaa akkasirraan haasa'a malee ibsaan mataa isaatu hin beeku. Nama mataa isaa hin beekne irraa an asirratti nama isa godhee haasa'uu hin barbaadu. Akkasaniiti amma mana haadha mana ani jaalalatti deemu jirra haadha mana karaa immoo ifnaan jechuudha. Achitti deemu jira meegaa dhayinetuma waan ishiin keessa jirtuu fi waan ishiin akka itti oolte fi itti bultuu fi yaada ishiin keessa jirtu yaada akkam qabdii hawalumaan laallu taatii hangasitti immoo hanga dhuma viidiyoo keenyatti nu jalaa hin hafinaa isiniin jenna. Wallaahi egaa akkasii fi mee hedduu takka garuu an nadhagaamte akka nam tokkotti. Ta biraa mana fidee sanittuun hin fuudha. Silaa amma fakkeenyaaf ilmoo irraa qabaatuu baatellee wayya. Wanni ilmoo irraa qabdii hayyaa inni kun dhiiraa isaa mumkin isaa ka dalagee itti fidu isaa intala dhala takka ogoo akkana godhan hedduu takka nama dhagaamti gaa isinuu dhalaa jechuudha ni beeytanii hanga ishiin da'ii takkas ni beeytanii. An amma silaa dhiira taate dila kana hunda nan rakkiftu ture. Dila kana akkas deemee viidiyoo waraabee dila kana akkatti hin dararamu. Immoo gaa wanni kun dhalaa waan taateef jecha hedduu takka nama na rakkite wallahi akkasitti. Waan inni jechuun duraanis nin beeka ishis nin beeka gaafa isaan wal fuudhanis nin beeka. Inninis saahiba kiyya ture. Immoo jechuun gaa ni jiraami wanni akkanaatu nama dhagaamti. Inni halkan kanaan hin deemee yoo maru jira amma inni karaa manaatiin ol deemu jira akkuma agartan magaalaa keessa deemu jira. Meegaa dheenyetuma waan ishiin wallaa keessa jirtus laalla. Dheengadda moo kana kalee eegan viidiyoo maree hunda dawwalee fi gaafadhe. Hayyee ni dhufnan jeeni mee dheenyetuma gaa waa hunda viidiyoo wajji isinii isinii himuu ta'a jechuudha. Hanga hanga dhuma viidiyoo keenyatti nu wajjin turaa nu jalaan hafinaa isiniin jenna. Immoo akkasiiti wallaa anis inshaallah rabbi haa nu laaffisu ni deebisna walitti deebisnee walitti ni deebisna jechuudha. Waa hundaafuu isin du'aa nu godha rabbi nu haa laaffisu waa hundaafuu. Yoo rabbi nu maddii hojjete gaa'ee rabbi waa hunda laaffisnaan gaa isa biratti laaffudha. Akkasiiti wallaa anis inshaallah mana ni deebisna. Immoo ibsaa ibsaa adabattu adabaddu ibsaa. Adabaddu adabaddu siin jaa xarraqummaan tun siin baaftu. Akkasanii wallaahi gaa hordoftoota kiyya. Inshaallah ayyee rabbi haa laaffisu ni deebifna anis mana isaatii fi ilmaa ilmoo isaa maddittis deebifnee nagaan akka duraan jiraatanitti jireenya nagaa ni jiraachifna. Yoo rabbi nu gargaare gaa rabbi nu haa gargaaru inshaallah waan akkasii san isiniin jenna. Amma dhuma viidiyootti nu faana turaa isiniin jenna. Nu jala akka nafne hadaraa hadaraa. Hordoftoota kiyya inni nuti amma ganda keessa deemu jirra jechuudha. Karaa mana isaanii san deemu jirra. Karaa karaa guddarraas murree karaa ganda keessa akkasii deemu jirra. Manneen isitti dhaloonni jirra fakkaatti. Toora tanansaa. Ewa biqaalan sun tanuma na fakkaatti. Mana isaa kan guyya tokkoon dhufee ture jira. Mumkin manumti kunuu na harkaa baduu danda'a fakkaan kun na harkaa baduu danda'a. Yoonin gaaganuma irra dawwalee namarra dawwalee akkas jee malee hedduutu akkas hin beeku. Ammas ta'ee borus ta'ee ummu seenaa maddii ni dhaabbannaa ni dhaabbanna ibsaa waa takka hin fiduuti. Ibsaa ta'e ibsaadha laaftuudhaati dhiisaan duraa. Asumaan immoo adabadhuu siin jechuu barbaadde ibsaadha. Yoo adabatuu diddee waagaa kee ni argatta tuyi. Ni beekta akkasii manni innoo itti dhala'u jirraa karaa manaa deemu jirraa. An arras ta'ee borus ta'ee isin jechuun koomantii jalatti akkuma naan jettan dhiisadha wanni tun humna qabdu tanaan waan gaarii maan hojjennee akkas jettee. An jechuun duraanis nama hin xuqne isaantu na tuqee tana duras ibsaaf saaddoo akkas isaantu na tuqee na barbaade malee ani hin barbaanne ture. Saniifuu anu sanis dhiiseetiin hin jira. Jechuun yaaduma keessanirra jedheetiif waan hin kabajaa guddaa isinii qabuuf jecha waan isin naan jettan hin dhagaa. Sanirra jedheetiin dhiisee ture. Amma immoo karan taaneen dhufe. Ammas kara kanaan deebi'e ibsaan. Inni jechuun jidduun gaafa maraatu san isa dhiifnee turre amma yookiin na sodaatanii sodaa itti fakkaattensaa. Inni akkuma beekutti haa fudhatuuti. Hayya saniifuu gaamma mee gana walitti yaana ta'e ibsaati immoo gaamma durri Ummu ifnaan maddii dheeynee akkasitti waan ishiin keessa jirrus barree jechuudha. San booda egaa anis manatti deebifne. San booda walitti deebine jechuudha. Inshaallah rabbi nu haa laaffisu. Rabbi isin haa laaffisu. Rabbi isin haa laaffisu yaa du'aa nu godhaadha. Walitti deebifna nuti jechuun ibsaan bultii namaa diigaa ibsa arras borus taatee akka abalu abaluu sanitti maqaan dha'u bultii namaa bultii diiguu hin dandeessu adabadhu siin jaa. Akkasiiti bultii namaa hin diiginiin siin jaa atiin kun hin beekne ijoollummaa si jira ta'ee waan biraa ta'ee namni osoo akka fedhallee ta'e bultii namaa keessa hin seenu hanga fedhe namni osoo baxaraana ta'ee baalages ta'e bultii namaa keessa hin seenu siin jaa asumaan dhaamsa kiyya sii dabarsuu barbaadeti immoo hoggosnee deemnu kana sodaa sitti hin fakkaatin immoo nuti Anis waan dandeenyu hin qabne waan inni rabbashame akkana jees ni wallaanaa wallaanee ni fayyisa fayyaa isaa duraanii sanitti ni deebisa yoo rabbi na gargaare inshaallah rabbi ni gargaara ni deebifna akkas umnaanis amma dheeyne gaani jiraami waan ishii fi ilmoon ishii keessa jiru geenee gaafanne jechuu walumaanuu tana viidiyoo nu agartanii isiniin jechuu barbaadeti walla waan akkasii sani gaa'imee Rabbi nu haa laaffisu waa hundaa'u. Wanni akkanaa tun wallaahi hedduu na yaachifti ni beektanii ani. Waan biraa taate amma takka na yaachiftu nama fakkeenyaaf jaarsaa jaartiin oggoo wal dhabanii ni jiraami. Jaarsi mana dhiisee ilmaanii wajji ilma wajji oggoo dhiisee deemu tana hedduu takka na rakkiti. Waanuma gaa nama rakkoo qabduun na rakku jira. Kanas gaa inshaallah du'aayii du'aayiidhatti nu jajjabaadha isiniin jenna.